firii fiizaa namni naa erge. Firii fiizaa namni naa erge san riyaala 13,000 biyya kana. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoonni YouTube channel keenya akkam nagaa fayyaadhaa isinii jenna. Jirra jirtu har'aan tana gaafii namoonni baay'een koomentii gara peejiitii fi gara tiktookiitiin akkasuma gara yuutuubiitiin nu gaafatan deebisuudhaaf dhufne. Innis maali? Akkamitti biyya Arabaa deemu? Tokko biyya Arabaa kamtu dhiiraa fi dhalaaf illee banaadha. Lama qarshii meeqaan deeman? Sadii maali? Allahumma salli ala Muhammad. Hangamta kana namatti fudhata waan jiru laallaa gaafii kana hangaan beekurraa isinii deebisa. Anamma deemaa jechuu osoo hin ta'in yookaan hafaa miti kan hin deebisuu dhufe gaafii namoonni na gaafatan hanga hubannoo qabdurraa nu deebisita jedhu. Amma gara peejirraa eegalla. Peejii tokkoffaa irratti nama gaafii na gaafate Rayyaan ilma Anniyyaa jedhama. Okay, kuni gaafii dhuunfaa warri gaafatan isiniin deebisu. Li'aanna'u fakkeenyaaf namni baay'een naafiin eessa jirti ka jedhu. Naafiin biyya jirti Itoophiyaa. Ani ammoo biyya Qaataar Doohaa jira. Kanaaf wal bira hin jirru. Bakka isin jirtus ni beektan, bakka an jirus ni beektanii. Kun gaafii waan barbaachisu hin qabu jechuu barbaadeeti. Okay. Wanni kee maaliif akkana irraa beeti deebi yoo koomentii nama jedhase. Okay. Tokkoffaa irratti eenyurraa eegallu? Tokkoffaa irratti Hamiid kan jedhu ani biyya Itoophiyaa tana galuu jibbaa malli maalii jaa? Mala kana walumaan falatti barbaannaan siin jaanis. Kan lammaffaa Nuuraddiin Ahmad. Qaataar dalagaan ni jirti. Fiizaa hoo meeqaan baafatanii? Fiizaas tokkoffaa irratti fiizaan meeqaan namaa ergama? Birri meeqa fixoorri jettan? Fakkeenyaaf ani akka Kadiiritti firii fiizaa namni naa erge. Firii fiizaa namni naa erge san riyaala 13,000 biyya kanaatiin kan namni naa erge. Riyaala 13,000 biyya kanaa jechuudha. Isaan namni naaf erge saniin dhufee jechuudha. Nama naaf erge san bira. Kanaaf isinis waan irra dhuftan sanitu murteessaadha. Ani fakkeenyaaf amma firii fiizaa waan hin dhufeef iqaamaa torbee tokko keessatti hojjechiifadhee gara Itoophiyaa deebi'uu barbaada. Kanaaf gara biyya kiyyaa deebi'ee taa'ee yoo fedhe ammaas asitti deebi'uu barbaada. Ani wanni kiyya kanaatiif ammoo ka hojiidhaaf deemu fakkeenyaaf hojiin biyya kanatti hedduun amma yeroo ammaa na jiru kana jirtu wanni faadha diraayivarii saniif ammoo yoo dhufte diraayivariidhaan dhuftee hojjetachuu dandeessa. Wanti laayisansii asii baafattee kanaa jechuudha. Waa'ee dhimma kanarratti isinii deebisee jedheetii yaada. Ka lammaffaa ammoo dalagaan ni jiraayii namoota jedhudha. Amma biyyi Qaataar wanni kana booda jechaadha. Maali istaadiyeema tolchite san tapha booda namoota ofirraa baasuudhaaf nama hedduutu biyya kana gale. Nama miliyoona meeqa warra hojiidhaaf akka biratti daawwannaaf dhufee warra asitti hafee warroota kana ofirraa baasuudhaaf maal goote dalagaan shirkaa kun akka qabbanaa'u goote jechuudha. Kana ammoo namoonni maal godha? Namoonni seera hin qabne kaasitti hafesan ni ba'a jechuudha. Kanaaf malee biyyi hojii hin qabne jira jee yaadu jechuu barbaadeeti. Siif nasiiba keeti. Ka itti aanu meeqaan dhufte biyya Qaataar ka jedhu. Akkuma isiniin jee firii fiizaa riyaala 13,000 biyya kanaatiin haa ergan. Nama si ergu sanii murteessaadha. Tarii 14,000 siinjuu mala, tarii 10,000 siinjuu mala. Aanamma 13,000 riyaala 13,000 kan hin biyya kana dhufe namaatu naaf erge. Nama saniitutu riyaala 13,000 baasee dhufe jechuudha. Okay.
ammas Caalaa Abdallaa jedha akkaataa Qaataar itti deeman nuuf himi gatiin yoo meeqa kana deebiseetiin jira akkaataan Qaataar itti deeman fiizaadha si ergan fiizaa gaafa si ergan booda bakka silaa deemuu qabdu maali guddaay beeraay guddaay deemtee ishaaraa gootaa san booda tikeeti siif muramaa biyya kana dhuftaa jechuudha. Fakkeenyaaf biyya Qaataar kana dhufuudhaaf yeroon sanis tokko biizii ture anis wantiif ture ji'a guutuu natti fudhate jechuudha. Namoota torbaan tokkotti fudhatu jira akkaatuma nasiiba keetiitiin. Biyya biraa ammoo biyya Arabaa biraa fakkeenyaaf Saudi Arabiyaan amma dubartiidhaaf banaadha. Karaa maaliitiin gara seeraatiin gara ejensiitiin jechuudha. Ejensii sitti dhiyaatu fakkeenyaaf amma qabalee deemtee qabalee naannoo keetii jechuudha dubartiin deemtee mazaggabamtee biyya biraa deemuu dandeessi. Ammaas ejensiin biyya biraa Qaataarillee ni jira. San ammoo Finfinnee keessa ejensii seeraa deemtanii ilaaluu dandeessan. Amma nama hedduun arga xayyaara keessatti nama ejensii gara seeraatiin hin dhufee jiru. Kanaaf kuni dallaala hin barbaachisu jechuu barbaadeetu. Ka dhiiraatiif ammoo dhiirri akkuma ammaan itti dhufe firii fiizaan kun ergameef yoo dhufe malee hin banamne amma dura ka dhiiraa biyyuma takka illee ka gartee gatii rakishaan deema hin argine. Firii fiizaa kanaan malee dhiira biyya biraa hin argine jechuudha biyyuma takka illee yoo garuma kunoo amma dallaalaan maali yookaan maashi maali firii fiizaadhaan nama ergame kanaan ta'e malee. Farhaan Baalee Farhaan Saudi Arabiyaan ni jiraayi ka dubartiidhaa jira ni jira obboleessatti jalqabamee jira qabalee deemtee qabalee naannoo keetii dheeyxee mazaggabamta isaan fuudhanii ejensi si geessanii ji'a sadiif si leenjisan yoo nama beeku taate ji'a takkaaf yoo nama hin beekne taate immoo ji'a takka si fudhachuu danda'u takkaati hunduma isaaniitu ji'a takkaaf illee leenji'anii san booda ni deeman jechuudha ejensii karaa seeraatiin. Qaataar irraa Itoophiyaa fiizaa meeqa siimeetiin jiran akka kiyyetti warri eenyu araarsoo awwadaay kajoo siimeetiin jira. Okay. Rifeensa ciratan malee hin deemanii keete dhuunfu makiyyaaf hin ciradhe rifeensa. Sorry. Boonaa ka qindiir. Misra Abdullahi ani Jarman deemuu fadha biyya irraayi. Misra ani waan kana hin dhageenye dura ammoo ni jira amma ammoo nama gara biyya Awurooppaa kana oofuu fi deemullee hin dhageenye waan kana nama hutee hedduu na gaafata duraan ture garuu dallaalli amma garuu hin agarree waan irraa beekuu qabu. Qorataadha ka jedhu tokkoffaa gaafii tokkoffaa akkamii Qaataar deemuu dandeessu hojiif deemte moo daawwannaaf ani amma kaniin dhufeef Qaataar akkin itti deeme akkuma reefu isin hime sanii kan dhufeef ammoo Qaataar tokkoffaa iqaamaa baafadhee biyyatti deebi'uun barbaada jechuudha. Iqaamaa ammoo torbaan tokkoonatti fudhata as dhufee jechuudha. Eegaleetiin jira piroosesa gaafa iqaamaa fudhadhee beekam ta'e deddeemuu hin danda'a waan ta'eef asirraa Kuweetis deemuu hin danda'a, Dubaayis deemuu hin danda'a, biyyan barbaade deemuu hin danda'a waan ta'eef karoorri kiyya kana jechuudha. Jamaal Yaale maashaallah tabaarakallah jee okay thank you. Qarshii falmataa dhugaa ka jedhu biyya Arabaa deemuudhaaf yoo namni firii fiizaa si ergee akkuma ammaan siin jedhe kana riyaala biyya saniiti san fakkeenyaaf siitutu kaalkuleeshina godhatan amma ka beekuun riyaala Qaataar 13,000 dhufee jechuudha biyya kana. Fiizaan jira Qaataar ka dhiiraa yoo jiraatu fiizaan hangi turu yoo xiqqaate amma torbaan tokko keessa si dhumachuu danda'a. Fiizaan Qaataar dhufuudhaaf yookaan biyya biraa deemuudhaaf akkaatuma nama sanirratti hundaa'e. Guyyaa afuris ta'uu danda'a maaliif fiizaan karraa bahu kaampaanii yookaan nama shaksii nama dhuunfaati inni sana ammoo mootummaarraa baasa. Kana murteessaan mootummaa sanii jechuudha. Okay, Fatima amdaa keetu biyya Kuweet deemuu ni danda'a maali? Wallahi biyyi keenya san ajaa'iba natti ta'e qabrii wayiin namatti ta'e ilmi namaa kun hundi akkumatti deemuu hawwa akkumatti deemuu yaadu.
biyyi keenya san qabrii ta'ee inshaallah rabbi ummata keenya san haa nassaru. Kuweet san hin argine hanga amma nama oofus nama deemullee hin argine akkas. Kanaadaa jaa Kanaadaa illee hin beeku. Mu'ee nuuree yaadan kan jedhu. Daqiiqa meeqa deenya? Kudha waraanne? Okay. Roomaan Shanyii Mustafaayiidha. Qaataar dhiiraa fi shamarra akkami deemuudha? Shamarran obboleeyyan kiyya deemuudhaaf carraa lamaatu jira. Tokkoffaa carraa dallaalaati. Carraan dallaalaa firii fiizaa kana guddaadha. Carraan seera qabeessi ammoo eejensiidha. Eejensii sana ammoo barbaaddee gara seeraatiin dhaquu dandeessa. An amma eessa akka jirtus waan hin beekneef ammoo biyya keessa namoota deeman dhageetiin ture shamarran jechuudha hojiidhaaf osoo dallaala birrii hin baasin eejensuma qaxitaa dhaqani. Kanaaf eejensii barbaaddanii dhaquun isinirra jiraata jechuudha Finfinnee keessa. Dhiiraaf ammoo carraa hedduutu jira. Carraan hedduun jiru tokkoffaadha akka fiyyaa kana. Lammaffaa turistummaadha biyya biraa deemu. Sadaffaa irratti gara dallaalaatiin sanuma hundarraa immoo firii fiizaan kun irra wayyaadhaan isin jaa biyyuma biraallee haa ta'u. Ammaas Saudi Arabiyaadha warri hedduun ka gaafatan. Biyya Saudi Arabiyaa deemuudhaaf warri abadan fakkeenyaaf amma mucaa tokko saahiba kiyya biyya Qaataar kana keessa jira. Asirraa umraa godhuu barbaade maal ta'e eega huduudarra ga'ee deebisan. Waggaa 8 ga'ee eega biyya Saudi Arabiyaa irraa galee biyya kana dhufe. Maal jedhanii waggaa 10 jedhanii waggaa 10 alatti Saudi Arabiyaa seenuun hin danda'amu karaa seeraatiin jechuudha. Kun kana namoonni basmaa qabdan seeraan ala Saudi Arabiyaa deemtanii gana ammaas deemuu barbaadan ifin lafayinaa maallaqa keessan hin baasinaan isin jira. Jarri kaan ammoo fiizaan isin ergamee ka dalagaatii jira ka daldala walii gad deemuutii jira. Kun hundi isin ergamee amata lamaan dhaquu dandeessan umraas godhuu dandeessan. Kana ammoo namarraan osoo dallaalaan osoo hin ta'in karaa seeraatiin godhuu dandeessan jechuudha. Gatii majlisni kaa'e. Ka biyyoota Arabaa ammoo Dubaay maalii kun ni jira. Akkuma ammaan dhufe kana namni fiizaa si ergu jira. Annaan Dubaay irraas deemuu dandeessa. Akkana biyyummaan Arabaa hundinuu walii galatti fiizaan si ergamuudha. Fiizaan si ergamu kun ammoo riyaala biyya saniitiin sitti himama. Fakkeenyaaf Qaataar 13,000 jedha. Saudi Arabiyaa 10,000 jechuun dhagee haala saniin namni ishaaraa hin qabne biyya hundaa'u deemuu danda'a jechuudha. Kan obboleeyyan kiyyaa namni biraa yoo maqaa keessan hin dhahin jiraate gaafiin kun hundi waliif qabata jeetii yaada walumaa galattiin deebisee wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Ammaas waliin isin jechuu barbaadu dubartiin biyya Arabaa deemuu barbaadu gara eejensiitiin dallaalarra gara eejensiitiin osoo deemte irra wayyaadha. Qaataar amma eejensiin ni jirti achi dhaqaa laala. Ani maaliif eejensii waan hin hojjenneef ani amma akka dhuunfatti hin dhufe eejensii deemtanii ni argattan. Saawudiis akkasuma karaa seeraatiin eejensii deemtanii ni argattan. Kana lammaffaa ammoo dhiiraaf ammoo akkuma isin jee kana akka tiyyaa kana firii fiizaa yoo argattan ammatti eejensiin hin banamne dhiiraaf biyyuma Arabaa takka illee akka tiyyaa kana riyaalli 13,000 yoo qabaattan dhuftanii qaamaa tolfattanii biyya feetanillee deemuu dandeessan. Maali deemuu dandeessan biyya keessanitti. Kanaan isin jaa wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Yoo isinitti tole laayikii godhuudhaan waliin gaa sheer godhaa. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.